Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirtu bakka jirteetti nageenya rabbii isin faana jiraatan nagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii akkasumas warroonni laayikii sabiskiraabii gochuu jirtan galatooma galanni keessan bilisummaa haa ta'u bakka jirteetti nagaa fayyaa rabbiin isiniif haa kennu waan yaaddanii fi waan karoorfattan rabbiin isinii walaa qixxeessu isiniin jedha. Ayyuuf dawwaleen ture jechuudha. Sagalee illee qabeeraa fi indidde ragalte dhaggeeffachuu nama kan biraatiin illee riyaasheetiin illee dubbisii jedhaniin ture. Maaliif viidiyoo kaleessaa kana Sa'idoonii akkuma argitan deemee biiroo keessatti waraabe ayyuu dhokatee irraa fagaate jechuudha. Biiroo keessatti waraabeetu gadhiise akkuma asin argitan istiidiyoo isaa keessa jira jechuudha Sa'idoonii. Sababa kanaaf viidiyoo kana argitee maal isheen akka taatu gaafadheen ture. Deebisuu hin dandeenye baay'ee aartee jirti duraanii. Fiiddeeyyuu naa deebistee turte garuu amma didde deebisuu riyaashee illee gaafachiisee jennaani. Akkasumas illee wabiidhaan gaafadhu jennaani diddee sirkii kaasuu sarraallee jechuudha. Sirkii namarraa kaasaan jirtu ayyuuni baay'ee tokko rifattee baay'ee tokko gadditee jirti jechuudha. Egaa wanti godhamu hin jiru rabbiin alaaffisu malee hedduu tokko ulfaata hedduullee qalbii nama cabsa jechuudha. Sa'idoonni obsa fixatee waan godhusi wallaale waan jedhusi wallaale jechuudha. Namoonni baay'een koomentii jalatti akkuma argitan koomentii Amaariffaallee koomentii Oromiffaallee jechuudha. Haadha ijoollee keetii wayyaa waan ta'eef atumtii sammuu keetiin of murteessii namni si murteessuu hin danda'u. Ati ofii keetii of murteessiiti. Hiikii gar tokkotti deebii haadha ijoollee keetii wayyaa haadha ganamaa wayyaa. Ayyuun ishee miidiyaa kanarratti argaa jirrudha baay'ee tokko sirakkiftii ati nama hobsa qabuudhaaf iyyuu wajjin jiraatta malee jedhanii ijoolleen goggorsaa jiru. Namoonni goggorsaa jira Sa'idoo jechuudha. Egaanii wanti isaan keessa jiranii dhugumatti iyyuu wanta baay'ee ulfaatuu fi wanta baay'ee nama yaaddessuudha. Duraanis Sa'idoon akkuma kaleessa gadi dubbachaa turre iyyuu jaallatee miti kan fuudhe lubbuu ishee baraaruudhaaf malee jaalala onnee keessaa qabaateeti miti. Sumayyaan immoo fakkeessaadha onnee keessaa jaallata jettee utuu jaallate kanaan dura yeroo biyya gaggalaa ture sana fuudhaa jechuudha. Yookaan immoo biyya sanatti fidata ammatu jaalala ijoollummaa waliin qabaatanii jechuudha. Garuu akkuma isin argitanidha miidiyaa irratti jechuudha. Wanti hundumti isaayyuu akkuma isin argitan raawwate jechuudha. Malee ishee kolii gaafadhu hiikii jedhaniin uummanni tokko immoo sheekolii gaafadhuuti hiikii sheekolii waan siin jedhan godhii jedhaniin maal sheekoliin sigaa hiikiin jedhaniin yoo danda'amaa ta'e maaliif jaartii halaalaati waan ta'eef hiikiin jedhaniin sheekolii yoo ta'e Sumayyaallee sossobanii rakkoo maalii qabaa qixxeetti sina ilaaluu qabeenya qixxeetti siniif hayruu bakka tokkotti yoo sin ilaala rakkoo maalii qabaa jedhanii yoo gaafatanii malee hiikiin jedhaniin maaliif badiin hin jiru qaama beektanii. Sumayyaan amma ayyuu qofayyuu miti jechaa turte miti yeroo viidiyoo waraabdu ayyuu qofaayyuu miti ani aariin Sa'idoorraa qabaa jettee mucaa Yamaniidhaa qaba jedhu sana jettee dubbattu sana isallee garaadhaan qabdi ayyuu qofaa miti kan sababatti ta'e amma durumaanuu aariirraa qabdi Sumayyaan Sa'idoorraa jechuudha. Wajjin jiraattus jiraachuu baattus utuu rabbiin walitti isaan deebisee ayyuun isa laama beektanii dhugaa rabbii isa kanaan dura kaleessa qoostu miti. Kaleessa dheengadeen qoostiyyuu turte dhimma hin qabdu fidil maanni faduulii jiraatti beekte miti. Faduulii jiraatti natti badaa natti tola adda baaftee hin beektu akkuma isin beektan daa'imummaa qabdi ijoollummaa qabdi. Namumtiin heerumaaf heerumte malee waa tokko adda baaftee iyyuu hin beektu. Wallaalummaadha kun hundumtiyyuu jechuudha. Jalqabumayyuu nama jaartii qabutti heerumtee Sa'idoos sammuusaa lakkaftee Sumayyaas immoo lakkaftee jechuudha. Kana hundarraan kan ga'e wallaalummaa isheeti. Utuu beekumsa qabaattee hin heerumtuyyuu nama jaartii qabutti nama ijoollee qabutti hin heerumtu. Dargaggeessa qeerroo dhiiste nama akka wabii dhiiste jechuudha. Sa'idootti hin heerumtu turte sijjammaar jechuudha. Sammuullee hin qabdi. Sammuullee hin qabdi maraatummaallee hin qabdu sammuun sirriikkii jira. Rabbi sammuun ishee nagaadha garuu wallaalummaatti ittiin taphata hin beektu waa'ee jireenyaa hin beektu biyyumtiin heerumaaf heerumte malee jechuudha. Hundaafiyyuu jechuudha akka kootti ayyuu amansiisee
akkasittiin onnee ishee cabsuu miti suuta amansiisee irkaa bahuutti irra ture Saayidoo malee amma akkasittiin onnee ishee cabsee saalfatti dhugaa rabbiin saalfatti jechuu baay'ee tokko qalbiin ishee caba baay'ee tokko rifatti jechuu maaliif suutaani otuma dubbii mawwaama xixiqqoo irratti wal lolaniifaa sobanii ittiin adda bahee malee namni kana hundaa kan inni onnee ayyuullee akkasitti cabsee sababa Sumayyaati jechuudha. Yoo kanaan immoo tole jettee fi Sumayyaani amma mikinaata kan biraa fiddi dhugaa rabbi Sumayyaan tole hin jettu. Anaafati gonkumaa walitti hin deebinu jetti silamaa fuute jettiin. Kana ana dhabdee jiraachuu hin dandeenye silamaa fuute. Silamaa nikaa godhattee silamaa zargii godhattee jettiin maallaqa manni baasee zargii kana godhatee zargiin isaa sorii gad bacancarame. Hin beekte waan ta'eef hunda isaayyuu hin beekte waan ta'eef tole hin jettu tole waan jettu natti hin fakkaatu har'a hundaafiyyuu viidiyoo isaanii eegaa jirra waan isheen jettu Sumayyaadhuma eegaa jirra waan isheen murteessitu jechuudha. Utuu rabbi laaffisee fi mucaa masanallee argisiiftee bakka walii jiraachuu dhiisaa walumaan jiraachuu walii jimbuluu dhiisaa bakka akkuma ollummaatti nagaa fayyaa wal gaafatanii ijoollee isaa argee ijoollee isaatti agarsiiste maal jette hedduu tokko nama gammachiisaa jechuudha. Amma ishee miyyuutti taa'ayyuu hiikiiti na fuudhii na deeffadhu hin jettuuni Sumayyaan hin beektu dhugaa rabbi hin jettummaan ofirra bakka nama of jaallattuu wayii itti fakkaata nama of jaallattuu wayii hin beektu miti akkasitti fakkaata hiiki hin jettuuni amma isheen amma argitu miti dhugaa rabbi viidiyoo isheen har'a fiddu keessatti yookaan viidiyoo yoona hojjettee iyyuu qopheessaa harti hiiki hin jettuuni silamaa fuuteettiin sila utuu beektuu fuute miti sila jaallattee fuute miti amma immoo maaliif gaabbitee jettiin amalayyuu jibbitee gaabbitee jettiin malee wallaahi jaalala kootii fi hin jettuuni tu jaalala koo qabaatte silumaan fuutu ittiin argitu miti dhugaa rabbi akka jettiin malee hayyuu hiikiin jettuuni. Rakkoodha dhugaa rabbii hundumaafiyyuu du'aa gochuufi dhala yoo du'aa godhanii fi du'aadha kan waa gochuu fi danda'u malee ilmi nama waa gochuu hin danda'u kan waan hundumaa wanta si cinqee sammuu keetii ol sitti ta'e rabbi matu furmaata sii kenna. Ani himeen jira kanaan duras Saayidoodhaan olii gadi hin deemini olii gadi hin joorini taa'ii du'aa qoradhu isattiin olii gad deemtu sana iyyeessatti hin gargaarte borillee rabbi irraa galataa argatta rabbillee si raaffisuu danda'a jechaan ture. Kun ammas quccadee taa'ee kaafurmaanii tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf hundaafuu rabbi na laaffisuu fi Sumayyaan har'a viidiyoo gadhiisuun ooltu akka ajaa'ibaatti viidiyoo ishee eegaa jira gaa dhugaa rabbiin isiniin jedha. Viidiyoo ishee enne mee waan isheen jettu laalla rabba laaffisuuf malee waan hiik hin jettu. Hiikee utus hin ta'e mee hin jettire waan jettu miti dhugaa rabbii hiikii sittan deebi'aan jettuuni. Maaliif samaa of jaallattuu wayii of jaallattuu naan jedha namni jettiin jettu dhugaa rabbii. Yaa rabbii kooti keessa kottu kaa.